Hagayya 2026 oduu Sibuu Neetwoorkii yeroo kana isin biraan geenya. Magaalaan Finfinnee Oromiyaa jalatti buluu qabdii jedhan rogeessi siyaasaa Dr. Tsaggaayee Raggaasaa. Rogeessi siyaasaa Dr. Tsaggaayee Raggaasaa turtii miidiyaa OMN waliin taasisaniin magaalaan Finfinnee Oromiyaa jalatti buluu qabdii jedhan. Guutuu oduu kanaaf Abduu Ahimad. Magaalaan Finfinnee Oromiyaa jalatti buluu qabdi jedhan hayyuu seeraa fi siyaasaa xiinxaluun kan beekaman Dr. Tsaggaayee Raggaasaa. Dr. Tsaggaayee Raggaasaa turtii OMN waliin taasisaniin lafti magaalaa Finfinnee lafa Oromoo ta'uu dubbatan. Magaalaan Finfinnee naannoo Oromiyaa jalatti deebi'uu akka qabdus ibsan. Magaalattiin Oromiyaa jalatti bultee jiraattonni magaalattii haala dimokiraatawaa ta'een akka bulan taasisuun furmaata akka ta'e dubbataniiru. Mootummaan federaalaa immoo magaalaa Finfinnee teessoo godhachuu isaatiif Oromiyaaf gibira kaffaluu akka qabu ibsaniiru. Mootummaan federaalaa lakkii magaalaa Finfinnee teessoo godhachuu hin barbaadu yoo kan jedhu taatee fi uummattoonni biyyattii bakka biraa barbaanna yoo kan jedhan ta'e akkuma biyya Awustiraaliyaa, Kaambeeraa fi Naajeeriyaa Abuujaatti godhame naannoleen lafa biraa kennanii fi magaalaa teessoo federaalaa biraa hundeeffachuu danda'a jedhan. Bakka amma jiru Finfinneetti itti fufna yoo kan jedhan taate magaalaan Finfinnee dirqama Oromiyaa jalatti buluu qabdi. Mootummaan federaalaas lafti sun kan Oromiyaa ta'uu kan mirkaneessu gibira Oromiyaaf kaffaluu qaba. Akkasumas jiraattonni magaalattii immoo Oromiyaa jalatti karaa dimokiraatawaa ta'ee qaama isaan bulchu filachuu qabu jechuun dubbatan Dr. Tsaggaayee Raggaasaa. Magaalaan Finfinnee yeroo tokkotti magaalaa teessoo mootummaa Oromiyaa, kan mootummaa federaalaa, kan gamtaa Afrikaa akkasumas kan dhaabbilee idil addunyaa ta'uu ni dandeessi. Wanti daangessu hin jiru jedhan. Komishinii marii biyyaalessaa dabalatee qaamolee garaagaraatiin magaalattiin ga'ee kana hundaa yeroo tokkotti bahuu hin dandeessu kanneen jedhan jibbaa uummata Oromoo irraa qabaniin yaada akkasii facaasu jedhan Dr. Tsaggaayee Raggaasaa. Magaalattiin lafa Oromoo akka taate waan beekaniif yeroo maraa magaalattii Oromiyaa irraa fottoksuuf yaalu, kanaaf irriba dhabu jedhan Dr. Tsaggaayeen. Ittuma fufuun Dr. Tsaggaayeen magaalaan Dirree Dhawaa hanga bara 1997tti qaama Oromiyaa ta'uun ishee takkaa waakkatame hin beeku jedhan. Dr. Tsaggaayee Raggaasaa turtii OMN waliin taasisan kanaan magaalaan Dirree Dhawaa hanga yeroo dhiyootti qaama Oromiyaa ta'uun akka beekamtu madda falmiituu akka hin turre himan. Bara 1997 Abbaayee Tsaayeffaatu magaalattiin galii adda addaa waan argamsiiftuuf labsiiwwan garaagaraa magaalattii Oromiyaa irraa moggeessuu akka jalqabanii fi sun dubbii fidaa deemuu yaadachiisan. Yeroo sanaa wanti godhame magaalattii Oromiyaa jalaa baasuuf shira xaxameen godinni Shinillee kan naannoo Somaalee magaalattiitti dhiyoo hin taane teessoo akka godhatu, magaalattiin Oromoo fi Somaaleen akka hoogganamtu jechuun wanti hin malle godhame jedhan Dr. Tsaggaayeen. Magaalaan Dirree Dhawaa maqaa dhumti isheetu bakki argama, gurmaa'insii fi wanti martillee kan Oromoo akka taate akkan agarsiisudha kan jedhan Dr. Tsaggaayeen. Akka magaalaa Finfinnee illee waan teessoo mootummaa federaalaati jechisiisu akka hin qabne ibsaniiru. Waanuma Oromoo uummata Oromoo irraa fudhachuun biyya kanatti akka barames ibsani. Marii OMN waliin taasisan kana keessatti Dr. Tsaggaayeen magaalaan Harar naannoo Oromiyaa jalatti buluu akka qabdu kaasaniiru. Achi keessaa sablammiin Harar ni jiraata kan jedhan Dr. Tsaggaayeen sablammii Harariif faayidaan addaa mirkanaa'uu qaba. Kan sanaan alaa magaalaa Harar sababni ittiin naannoo Oromiyaatiin ala taatu akka hin jirre dubbataniiru. Shiraan naannoo Oromiyaa jalaa akka baatu taasifamuus ibsaniiru. Gandoonni baadiyyaa godina Harargee Bahaa naannawaa magaalaa Harar jiran 140 caalan kan uummanni Oromoo guutuutti keessa jiraatu magaalaa Harar jala galfamuu dubbatan. Lafuma Oromoo fi Oromiyaa achi daangessanii naannoo tolchanii Oromoo irraa moggeessuuf yaalamaa jira jedhan Dr. Tsaggaayeen. Roobaa fi bubbee cimaa Tigraay keessatti mudateen giddugala buqqaatotaa fi manneen jireenyaa hedduun tajaajila ala ta'utu dhaga'ame. Dhaabbanni hawaasaa siivilii Tigraay lixaa Tsilaal naannoo Tigraay keessatti buufata buqqaatota 70 kaaree jedhamutti rooba cimaa bubbeen makatee roobeen manneen jiraattotaa 20 ol guutummaatti manca'uun tajaajilaan ala ta'utu gabaafame. Qindeessaan buufatichaa obbo Zabnoom Kiiduu Tigraay TV'tti akka himanitti adoolessa 28 akka lakkoofsa Itoophiyaatti rooba cimaa bubbeen makatee roobeen manneen jiraattotaa manca'uu dabalatee qabeenyaa irras miidhaan guddaan ga'uu ibsaniiru. Dabalataanis balaa sanaan namoonni miidhamanis kan jiran yoo ta'u, keessumaa maanguddoonni miidhamuun yaala argachuuf gara dhaabbilee fayyaa geeffamuu isaanii qindeessaan buufatichaa eeranii jiru. Obbo Zabnoom akka jedhanitti balaa sanaan buqqaatonni haala rakkisaa keessa jiru jedhan. Qaamni hojii gargaarsa namoomaa hojjetu deeggarsa ariifachiisaa akka taasisu waamicha dhiyeessaniiru. Dhaabbanni sun buqqaatonni rakkoo cimaa keessa akka jiran ibsuun furmaanni waaraa gara manaa fi bakka jireenya isaanii duraanitti deebi'anii jiraachuu akka danda'an haala mijeessuu ta'uu hubachiiseera. Ibiddi bidiruu Ingiliz chaanaal qabate keessaa namoonni 157 baraaramuun himame. Bidiruu xiqqaa Faransaay irraa gara Ingilizitti ce'uuf yaaltu chaanaal Ingiliz keessatti ibiddi qabachuun himame.
Namoota bidiruu sana keessa turan keessaa namoonni 157 baraaramuun gabaafameera. Taateen sun qibxata hagayyaa 2026 naannoo Barbaachaa fi baraarsa Faransaay keessatti mudatee jira. Hojii baraarsaa sana eegdota qarqara galaanaa Faransaay bidiruuwwan humna daangaa Biriteen dhaabbata diroonii lubbuu baraaruu fi biyyoolessaa RNLI fi helikopteroota hirmaachiseera. Namoota lubbuun hafan keessaa 300 dooniiwwan Faransaayeen kan baraaraman yoo ta'u 54 immoo humnoota Ingiliziin kan fudhataman ta'utu gabaafame. Haga oduun kun qophaa'etti aangaa'onni duutii yookaan miidhamni cimaan irra ga'e hin mirkaneessin. Namoonni lubbuun hafan hundi yaala fayyaaf gara buufata doonii kaaba Faransaay Boulogne-sur-Mer geeffaman. Taateen kun ammas balaa guddaa bidiruu xixiqqoodhaan chaanaal Ingiliz qaxxaamuranii deemuun akka jiru ibseera.